Akkam jirtu nagaa keessanii Anthropology University Freshman Course Chapter 2 Afaan Oromootiin walitti deebinee jirra jechuudha. Barattoonni hedduun koomentii keessan argeen jira. Viidiyoon kiyya koorsiiwwan hedduu irratti baay'ee isinitti tole. Barnoota kana irrattis nu hojjedhu, Anthropology irrattis nu hojjedhu namoota jedhan hedduu koomentiin isaa argee jira waan ta'eef kanaaf Chapter 2dhaan walitti deebinee jirra jechuudha. Human culture and the ties that connect society kan jedhu laallaa jechuudha. Human culture, conceptualizing cultures, what is cultures and what culture is not ka jedhu wajjin laallaa jechuudha. Aadaa jechuun maal jechuudha? Wantoota aadaa hin ta'in maal akka ta'an wajjin kan laalu ta'a jechuudha. Definition of culture. Definition of culture boodarra generalize ni goona garuu amma the definition of cultures given by different scholars. Namoota adda addaatiin kennameera aadaa jechuun maal akka ta'e jechuudha. Edward Taylor namichaan jedhamu akkamitti ibse aadaa? A complex world which includes knowledge, beliefs, art, morals, law, customs, and any other capabilities and habits acquired by man as a member of society. Aadaa jechuun maal jechuudha jedhee ibse? A complex world which includes beekumsa, ilaalcha, aartii adda addaa jechuudha. Dandeettii adda addaa, morals, safuu, law, seera, custom, and any other capabilities and habits acquired by man as members of society. Culture jedhee waamaa jechuudha Edward Taylor. Fakkeenyaaf aadaa jechuun akkaataa inni itti ibsetti baay'ee interestingidha. Aadaa jechuun beekumsas ni qabata. Maaliifi waa'ee aadaa safuu hawaasaa beekuun, seera hawaasa keessa jiru beekuun, itiksii garaagaraa beekuun, akkasumas aartii adda addaa. Fakkeenyaaf aartii jechuun hawaasni kamiyyuu ways of life mataa ofii qaba, haala ittiin jiraatu qaba. Fakkeenyaaf naannoo tokkotti hawaasni hojii harkaa fakkeenyaaf kan akka okotee, warroota pooyitarii jedhamaniin beektumi warroota akkasiin jiraatu jira. Namoonni sunniin akkasumas naannoo tokkotti immoo qonnaan bultoonni qotanii jiraatu jiru. Akkasumas meeshaa adda addaa, hojii harka adda addaa, ogummaa adda addaatiin kan jiraatanii jiru. Kanaafuu aartiillee ni qabata jechuudha. Maaliin? Kaalcheriin akka Edward Tayloritti jechuudha. Sirriidha yaadni isaallee baay'ee fudhatama kan qabudha. Fakkeenyaaf belief, ilaalcha. Fakkeenyaaf ilaalcha hawaasa tokko keessa jiru. Hawaasni tokko fakkeenyaaf ilaalcha common belief qabani. Fakkeenyaaf uumaa isaaniitiif, uumama isaaniitiitti, akkasumas naannoo isaaniitiitti, jireenya isaanii keessatti common belief qabani. Aartii jechuun kan reef isin ibse sana, moral jechuun immoo safuudha. Safuu tokko qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasa tokko keessatti haalli uffannaa irraa kaasee haala nyaataa, haala adda addaa irratti akkaataa uffachuu qabdu, akkaataa soorachuu qabdu, haala safuu hawaasaa eegeen ta'uu qaba. Kanaafuu Edward Tayloriin a complex world which includes knowledge, beliefs, art, morals, law and customs and other habits acquired by man as a members of society jedhee ibse jechuudha. Malinowski namichaan jedhamu immoo cumulative creation of man maal jedhee ibse? Cumulative creation of man, the handiwork of man and the medium through which achieves his ends. Aadaa akkamitti ibse? Cumulative creation of manidha. Handiwork hojii harkaa yookiin hojii ogummaa harkaa namaa dabalatee karaa wantoota garaagaraa yeroo hojjetanitti karaa isaan keessa darban sun aadaa jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasni kun yeroo ammaa kana digital world kana osoo hin dhufin teknoolojii adda addaa develop ta'ee wantoonni lafaan qotan makaanized ta'ee wantoonni adda addaa mana keessatti soorata garaagaraa ittiin hojjetanii wantoonni garaagaraa fakkeenyaaf miil fa'aa fudhatanii yoo jiraate meeshaan adda addaa yeroo ammaa kanatti develop osoo hin ta'in hin dura hawaasni maal keessa darbaa ture jechuudha. Dhalli namaa kun wantoota adda addaa keessa darbaa dhufe miti. Inni sun wantoonni isaan keessa darban sun akka kaalcheriitti fudhatamu jedhe. Akkasumas wantoonni dhalli namaa develop godhee itti fayyadamu kun kaalcheriidha jedhee ibsaa jechuudha. Malinowskiin kun jechuudha. Fakkeenyaaf duraan Stone Age yeroo history irratti hin beektu. During Stone Age yeroo dhalli namaa dhagaa akka meeshaatti itti fayyadamaa ture. Uumama muruudhaaf, kutuudhaaf, huntingiidhaaf dhagaatti fayyadamaa turan. Dhagaa akka naayifiitti yookiin masheetti itti fayyadamuudhaan jechuudha. Murtuutti itti fayyadamuudhaan. Kanaafuu yeroo sanitti wanti isaa itti fayyadamaa turan sun isaaniif aadaadha.
ammas nuti amma digital world kana dhufnee feerroo irraa meeshaa hojjetameen murraami maashinii garaagaraa develop godhanneeti digital world kana keessatti. Kanaafuu nuufis aadaan keenya kunis darbee aadaan biraas dhufaa jechuudha. Kanaafuu aadaa jechuun waan akkanaa kana jechuudha jedhee ibsa Malinowskiin jechuudha. Robert Bierstedt namichaan jedhamu immoo complex world that consists of everything we think and do have as a members of society. Aadaa jechuun wanta namni yaadu hundumaa fi wanta namni hojjetu hundumaa kan hammateedha jedhee ibsa. Sirriidha. Fakkeenyaaf hawaasa tokko keessatti waa hojjechuuf yeroo yaaddu jalqaba maal yaadda? Waa'ee common idea yookiin common belief sana ilaalta. Fakkeenyaaf hojii tokko osoo hin hojjetiniin dura, uffannaa tokko uffatiniin dura hawaasni kun jaalataa akka jedhu hin yaadda jechuudha. Hojii tokkos osoo hojjetiniin dura hawaasni kun hojii kana jaalataa, hojii kana barbaada kan jedhu wal bira relate godhaa laallaa jechuudha. Kanaafuu everything is we think and we do in a given society is considered as a culture jedhee ibsa jechuudha. Robert Bierstedt jechuudha. Culture is the common ways of life shared by simply generalize ogonu jechuudha. Culture generalize ogonu definition acceptable definition generalize ogonu. Culture is the common ways of life shared by a group of peoples. Culture jechuun maal jechuudha? Haala jireenyi hawaasni tokko waliin jiraatu jechuudha. Haala jireenya hawaasa tokko jechuudha ka aadaa jechuun. Fakkeenyaaf hawaasa tokko keessatti haala hojii isaanii dabalatee fakkeenyaaf hojii isaanii hojii aartiiti moo hojii qonnaati moo hojii humnaati moo hojii garaagaraati. Aadaadha isaaniif wanti isaa itti bulan sun jechuudha. Fakkeenyaaf haala uffannaa qabanii, haala soorataa qabanii, safuu qabanii, lo'oo qabanii yoo namni tokko hawaasa keessatti yakka tokko hojjete karaa ittiin adabantu jiru. Fakkeenyaaf namni tokko dubartii takka yoo gudeede fakkeenyaaf hawaasa tokko keessatti wanta adabamuu qaba, hawaasa biraa keessattis wanta adabamuu qaba jechuudha. Wal fakkaataadhaa miti. Kanaaf the ways of life of a society, a given society wanti jennuuf aadaan it is different from society to society jechuudha. Hawaasa irraa hawaasatti aadaan maalidha? Adda adda ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. It includes all things beyond the nature and the biology. Beyond nature fi biology dha ol kan of keessatti qabatu wantoota biology fi nature keenya irraa dhate. Fakkeenyaaf look namni kamiyyuu if you feel to have a sexual intercourse you don't merely have a sexual intercourse within a baby or within a girl. Look osoo sexual intercourse gochuu barbaadanii cal jettaniitumaan isin barbaachiseef qofa sexual intercourse hin gootani. Sababni isaa maalidhaaf? Aadaa hawaasa adabbiitu jira, punishmentiitu jira, safuutu jira, seeratu jira hawaasa sana keessa karaa isaan ittiin bulaniin jechuudha. Kanaaf maal gootaa jechuudha? Wanta sana irraa qusatta jechuudha. Garuu neecheriin kan kee maalidha? Yookiin biological neecheriin kan kee maalidha? Wanta sana akka gootu maal si godha? Drive si dhiibaa jechuudha. Wanta sanatti gocha sana akka gootutti si dhiibaa jechuudha. Garuu kaalcheriitu caalaa jechuudha. Kaalcherii caalchifattaa jechuudha. Sababni isaa hawaasa kana keessatti adabbiin jiraachuu danda'a, sankishiniin jiraachuu danda'a jettee waan yaadduuf gocha sanarraa of qusatta. Kanaafuu culture is beyond nature and biology kan jennu isaadha jechuudha. Therefore culture is moral, intellectual and spiritual discipline for advancement in accordance with the norms and the values based on accumulated heritage jechuudha. Culture jechuun maal jechuudha? Safuu, intellectual and spiritual discipline keenya jechuudha. Aadarraa gara aadaatti kan darbaa dhufe jechuudha. Heritage dha hamba fakkeenyaaf abbootii keenyarraa daddarbaa dhufa jechuudha aadaan jechuudha. A system of learned behavior shared by and transmitted among the members of the group. Look, it is an interesting concept by the way culture jechuudha. Culture jechuun a system of learned behavior waan barannu waan wajjin dhalannu miti jechuudha. Aadaa fakkeenyaaf namni qabatee wajjin dhalatu hin jiru. Fakkeenyaaf namni Oromoo keessatti dhalate, uummata Oromoo keessatti naannoo Oromiyaatti dhalate aadaa uummata Oromoo baratee guddataa jechuudha. Namni Amaara keessatti yookiin naannawa biraa keessatti dhalate aadaa naannaa sanii baratee guddataa jechuudha. Akkasumas namni Itoophiyaa keessatti dhalate aadaa Itoophiyaa keessaa kanniinitti madaqee jiraata jechuudha. Baratee jiraata. Namni biyya biraatti dhalate immoo aadaa biyya saniitti madaqee jiraata jechuudha. It is a learned behavior and shared kan ta'u transmitted among the members of the group. Transmitted members dha fakkeenyaaf dhaloota irraa dhalootatti daddarbaa deemaa jechuudha. Collective heritage learned by individuals and passed from one generation to generation. Collective heritage dha.
Aadaan kan nama dhuunfaatii miti. Collective kan gareetii miti. Aadaan kan gareeti. Namni dhuunfaatti aadaa qaba jedhamu hin jiru. Hawaasa aadaa hawaasaa jedhamu malee jechuudha. Kanaafuu jenereeshinii tokkorraa jenereeshinii birootti daddarbuu kan danda'u jechuudha. So aadaa jechuun akkanatti definition isaa yoo hubattan qormaata irratti akka barbaadetti isaa dhufu you don't have to worry about the exchanges of the words in vocabulary. Jijjiirama jechootatii fi jijjiirama vocabulary irratti wanti dhiibbaa isinitti fidu hin jiru jechuudha. Individuals receive cultures as a part of social heritage and in run may reshape the culture and introduce change which then become parts of the heritage of succeeding generation. Individuals namni dhuunfaa tokko fakkeenyaaf nuti amma aadaa hawaasa keenyaa maalidha? Akka hambaa seenaatti fudhannaa jechuudha. Irraa baranna. Akkasumas nullee maal goona? Aadaa kana reshape the cultures and introduce changes which then became parts of the heritage of the succeeding generation. Fakkeenyaaf aadaan dynamicidha booda characteristics of culture yeroo laallu ilaalla. Aadaan dynamicidha. Dynamic jechuun maal jechuudha? Haala wal fakkaataa ta'een itti fufu. Fakkeenyaaf tanaan dura haalli uffannaa hawaasa keessatti haalli uffannaa seeraan eegamoo ta'e yeroo ammaa kana ilaaltan barruu ta'ee jira. Haala uffannaa safuu ta'ee fa'aatu argamaa jira. Kanaafuu aadaan dhaabbataadhaa miti jechuudha. Jijjiiramaa deema. Kanaafuu nuti akka dhuunfaatitti hawaasa keenyarraa aadaa wayiin dhaalla. Aadaa dhaalle sanallee wanti itti dabalu nuti hin jira jechuudha. Reshape wanta jijjiirru jira jechuudha. Aadaa boodatti faafa jijjiiruu dandeenya. Ergasii booda aadaa nuti jijjiirre kanallee dhaloonni itti aanan akka maalitti fudhatu nurra akka hambaa seenaatti fudhatu jechuudha. Characteristics or features of culture. Features of culture yaalaallu interesting pointidha. Main features of culture. Culture is learned. Culture waan baratamu waan qabanne dhalannuuni miti. Fakkeenyaaf hawaasa keessatti akkanatti uffatama, akkanatti nyaatama, akkanatti hojii akkana kana keessa jiraata, akkana biliifii akkana kanatu jira, akkas ka jedhamu kunniin hundinuu fakkeenyaaf akka aadaa Oromootitti yookiin akka aadaa Itoophiyaatitti foon harree nyaachuun maalidha? Safuudha. Kun maalidha? Baranneeti malee osoo diqeenyarra harree akka nyaataa turan osoo namoonni argaa turre nutis harree nyaachuu jalqabna jechuudha foon harree. Aannan harree dhuguufa jalqabna jechuudha. Kanaafuu culture is learned. Fakkeenyaaf naannaa tokkotti aannan re'ee hin dhugamu, naannaa birootti aannan re'ee ni dhugama. Kun cultureidha. Kanaafuu naannaa sanitti sababbi aannan re'ee hin dhugamneef namichaan sun beekumsa sana waliin dhalatee osoo hin taane hawaasa santu aannan re'ee waan hin dhugneef keessaa barate, hawaasa sanarraa barate. Kanaafuu culture is learned. It is not transmitted genetically, waan geneticallyidhaan darbu miti. Abbaan keenya aadaa Oromoo beekeef yookiin aadaa hawaasa biroo beekeef qofa nuti aadaa abbaa keenyaa beekna jechuudha miti. Aadaa hawaasa keessatti guddannee baranna jechuudha. It is acquired through the process of learning or interacting with an environment. Barachuudhaan akkasumas interaction environment keessa jiruudhaan jechuudha kan barannu. Human relies for their survivals on behavior patterns that are learned. Dhalli namaa maalidha? Behavior akkamii qaba? Wantoota adda addaa barachuu qaba jechuudha. Inculturation. Amma inculturation jechuun maal jechuudha? The process of acquiring cultures after we born. The process of acquiring after we born is called acculturation. Acculturation jechuun aadeeffamuu jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasa tokko keessatti ni dhalatta. Yeroo dhalattu waan hawaasni godhan by the way ta'anii itti yaadanii isin barsiisan. Interaction keessaa baratta jechuudha. Yeroo akkaataa isaa itti uffatan, akkaataa isaa itti dubbatan, akkaataa isaan nama guddaa itti kabajan, akkaataa isaan kabaja waliif kennan, akkaataa fuudhaaf heeruma isaanii, akkaataa sirna ittiin bulmaata isaanii, safuu isaanii, ilaalcha hawaasa tokkoo erga dhalanne interactionii nuti barannu, interactioniidhaan baranna jenneerra aadaa kana akkasitti barachaa guddachuun inculturation aadeeffamuu jedhama. Aadeeffamuu inculturation jechuudha. The process by which an individual learn rules and the values once culture. Maalidha? Adeemsa namni tokko hawaasa isaa keessaa value eenyummaa fi ruuliiwwan jiran ittiin baratu jechuudha. Inculturation aadeeffamuu jechuudha. Culture is shared. Culture is shared jechuun culture can be shared between a groups. Things, idea, behavior, patterns to qualify as a being cultural, it must have shared meaning by at least two peoples within a society. Aadaan sharedidha by the way. Fakkeenyaaf hawaasni aadaa Oromootiin wal fakkaata wanta tokko irratti raawwatu ni jira. Fakkeenyaaf aadaan shared ta'a jechuun hawaasni tokko ollaa uummata Oromoo yookiin naannaa Oromoo kana jiraatu ta'e haa xiqqaattus haa guddattus aadaa uummata Oromoo sana
wanta muraasa wayii ni qabu jechuudha. Aadaa uummata Oromoo sana ni agarsiisu. Sheerdiidha waan ta'eef, wal keessa deemu waan ta'eef. Fakkeenyaaf integration, sooshiyo ikoonoomik integreeshiniin jira, sooshaal inda ikoonoomikaal interakshin. Sababa daldalaatiif walitti dhufuu, sababa fuudhaa fi heerumaatiin walitti dhufuu, sababa garaagaraatiin walitti dhufuu waan ta'eef aadaa walirraa sheer godhachuun ni jira jechuudha. Yoo xiqqaates yoo guddates between two groups at least one group. Aadaan uummata Oromoo tokko aadaa jedhamuudhaaf yoo xiqqaate gruupiin hawaasni biroo, hawaasni Oromoo hin taane kan biroo aadaa akkasii sana calaqqisiisuu qaba. Kanaafuu aadaa uummata Oromoo kan calaqqisiisan hedduu lakkaa'uu dandeenya jechuudha. In order to society to operate effectively, guidelines must be shared by its members. Guidelines inni jiraata. Within a shared culture, members are unable to communicate and cooperate without shared culture jechuudha. Members are unable to communicate and cooperate, confusion in the disorder world results. Maalidha yoo shared culture hin jiraanne hawaasa tokkoo fi hawaasa gidduu hin jiraanne wal hubachuu dhabuun hin jiraata jechuudha. Fuudhaa fi heeruma irratti haa ta'u, wanta garaagaraa irratti haa ta'u wal hubachuu dhabuun jiraachuu danda'a. Culture is symbolic. Culture mallattoodha. Culture is mallattoo symbolic kan jennuun fakkeenyaaf fakkeenya tokko isinii fudhadha. Uffata an uffadhe tokko argitanii mucaan kun Arsiidha, mucaan kun Booranaadha, mucaan kun uffata aadaa an uffadhe tokko argitanii jechuudha. Mucaan kun Arsiidha, mucaan kun Booranaadha, mucaan kun Wallaggaadha, mucaan kun Shawaadha naan jechuu hin dandeessanii? Hin dandeessu jechuudha. Kanaaf culture is symbolic kan jennuun jechuudha. Uffannama isaa yookiin shubbisa tokko ilaalle shubbisni kun kan Shawaati, shubbisni kun kan Arsiiti, shubbisni kun kan Baaleeti, shubbisni kun kan akkanaa jennee murteessuu dandeenya jechuudha. Symbolic kan jennee sanaaf jechuudha. A symbol is something verbal or non-verbal within a particular language or culture that comes to understand for something else. Symbolic though is a unique and crucial to humans and to cultural learning. Fakkeenyaaf soorannaa isaanii tokko argine soorata garaagaraa kun soorata naannaa Arsiiti, kun soorata naannaa Wallaggaati akkas jennee soorata beekamaadhaan, soorannaa beekamaadhaan yookiin soorata beekamaadhaan aadaa akka simboolii ta'e agarsiisuu dandeenya jechuudha. Simply symbolic jechuun symbols meaning is not always obvious. Ifatti wanti irratti barreeffamee wanti yookiin afaan baasee dubbatu hin jiru aadaan sun garuu wanta mallattoo garaagaraa ilaaluudhaan aadaan kun kan eebaleeti, aadaan kun hawaasa kanaa jennee inni gochuu dandeenya jechuudha. Examples, the design and the colors of the flags. Design and the colors of the flag. Colors yookiin flaagii yoo ilaalle fakkeenyaaf flaagiin kun kan naannoo Oromiyaati, kun kan uummata Kibbaati. Kana kan inni akka kaalcheriitti ilaalamaa jechuudha sunniinis. Culture is all encompassing. Maal jechuudha all encompassing? Culturein wanta hunda hammataadha. Wanta hunda kan agarsiisudha culturein. It encompasses all aspects or material and non-material which affects people in their everyday lives. Culture all encompassing jechuun culturein hunda hammataadha. Fakkeenyaaf material and non-material cultural wantoota jedhamantu jira. Material culture, non-material culture kan jennuun beliefs, booda laallaa, beliefs, norms, rules, law and etc. Fakkeenyaaf safuu, value, eenyummaa, ilaalcha, ruulii garaagaraa, seeraawwan garaagaraa hawaasa keessa jiran kunniin nan maateriyaaliidha. Waan harkaan qaqqabuu hin dandeenye miti. Nan maateriyaalii hawaasni ittiin bulu jechuudha. Maateriyaal kan jennuun immoo aadaa hawaasni tokko ittiin jiraata. Fakkeenyaaf hawaasni kun maaliin jiraata? Qonnaan, kun immoo hojii harkaatiin yookiin ogummaa harkaatiin, kun immoo daldalaan, kun immoo akkanaan hawaasatti adda adda. Kanaafuu kaalcheriin nan maateriyaal illee harkaa of keessaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf meeshaan nuti mana keessatti itti fayyadamnu, meeshaan nuti wantoota garaagaraatiif itti fayyadamnu adda addaa miti. Meeshaan sunniin nan maateriyaal kaalcher jennaanii jechuudha. Kanaafuu kaalcheriin hunda hammataadha yoo jennu kaalcheriin normii, ruulii, biliifii, aayidiyaa, naawoloojii garaagaraa qofa osoo hin taane nan maateriyaal illee hundumaa waan dhala namaa ilaallatu, hundumaa waan dhalli namaa keessa jiraatu hundumaa hammata jechuudha. Kaalcherii yoo jennu difinishiniin isaa akkan. Tanaan dura misconceptioniin jiru maalidha? Kaalcherii jechuun waanuma safuu ta'e wantuma safuu ta'e uffannaa fi soorata wajjin wal qabate qofa bichaa nutti fakkaata. Kaalcheriin kanneen kanniis ni qabata jechuudha. Culture is the sum total of human creation, intellectual, technical, artistic, physical and moral. Walumaa galatti kun yoo kaalcherii ibsinu creation wantoota dhalli namaa uume hundumaa jechuudha. Meeshaa garaagaraa meeshaan ittiin bulan fakkeenyaaf qara isinii kaaseera istooneejii, yeroo istooneejii dhalli namaa dhagatti fayyadamaa ture. Dhagatti fayyadamuun sun isaaniif aadaadha jechuudha yeroo sanitti. Achii booda meeshaan garaagaraa divilooppii ta'aa dhufe warroonni meeshaa garaagaraa divilooppii godhataa turan sun ways of life isaaniitti sunniin illee
Ammas kun yeroo ammaa kana yoo ilaaltan digital world keessa jirra. Meeshaa adda addaatu jira, teknooloojii adda addaatu jira. Wantoonni nuti itti fayyadamaa jirru even mobile phone harkaa qabnu kuni maalidha? Kaalcherii keenya jechuudha. Fuuldura immoo waggaa 200 booda wantoonni kunniinis jijjiiramuu danda'a gara biraatitti. Hawaasa saniif kaalcherii ta'a jechuudha sunis. It is a complex patterns of living that directs human social life. Maalidha? Kaalcheriin dhala namaa yookiin jireenya namaa kan maal godhu? Kan guide godhu. Direct kan godhu. Kan guide godhu jechuudha. Culture is integrated. Culture is integrated. Yoo jennu maal jechuudha? Culture are not haphazard collection of customs and belief. Caddisnee collection culture kanatti ibsuu dandeenya. Collections of customs and belief. Ilaalchaa fi customii qofa jechuu dandeenya. It is integrated walls. The parts of which to some degree are interconnected with one another. Look, culture is integrated jechuun maal jechuu akka ta'e isinitti hima. Paartiin kaalcherii tokko paartii kaalcherii biraa wajjin kan wal qabatedha. Look, fakkeenyaaf hawaasa keenya keessatti yeroo duraanii yeroo ammaa kana xiqqoo jijjiiramaa jira waan ta'eef jechuudha. Dubartiin hojii mana keessaa hojjetti. Bishaan waraabdii, uffata miiccitii, nyaata bilcheessitii, daa'imman guddistii, mana qulqulleessitii, naannaa qulqulleessitii, mooraa gibbii keessa mana jireenyaa keessa qulqulleessitii. Dhiirri ala bahee qonna qotaa, hojii humnaa hojjetaa, inkamii garaagaraa fida. Kanaaf home based working dubartiidhaaf mitire. Amma garuu yeroo ammaa kanatti maalidha? Sun aadaa boodatti hafaadha. Gender inequality dha jedhamee hubatamee maal jedhamaa jira? Dubartoonnis mirga dhiiraan wal qixa qabu. Kanaafuu wanti akkasii sunaafuu qaba jedhamee yeroo ammaa kana irratti hojjetamaa jira. Amma dubartiin takka fakkeenyaaf manaa baatee hojii inkamii argamsiisu, hojii humnaa fi hojii qonnaa akkasumas hojiiwwan garaagaraa irratti akkuma nama kaawwanii yoo hirmaatti taate daa'imman kan guddisu eenyu ta'a jechuudha. Amma gara biraatitti gara sarrateenyaatti deebi'a jechuudha. Duraan haadhuma manaa abbaa warraa santu daa'imas guddisa nyaata bilcheessa. Yeroo ammaa kana amma ilaaltani sarrateenyatu bilcheessa, sarrateenyatu qulqulleessa, sarrateenyatu hojjeta bakka haadha manaa sana. Kanaafuu look, dubartiin suni baatee alatti hojjechuun paartii kaalcherii biraa tuqee jechuudha. Isheen paartii kaalcherii kana dubartoonni paartii kaalcherii kana jijjiiruun isaanii karaa biraatiin maalidha? Kaalcheriin mana keessa home based activity kaalcheriin sunis jijjiirame interconnected dha jechuudha. Waan paartiin tokko jijjiirame paartiin biraas ni jijjiirama jechuudha. A culture is a system change in one aspect will likely generate changes in another aspect. Kaamma isiniin jedhe. Aspectiin tokko haalli tokko jijjiirame haala biraas ni jijjiira jechuudha. We can describe integrated nature of culture is by using the analogy between a culture and a living organism. Kana karee fakkeenya isinii kaasee jechuudha. Human body comprises a number of systems, all functioning to maintain the overall health of the organism. Fakkeenyaaf karaa orgaanizimiitii fi karaa aadaan integration of culture karaa analogy yookiin orgaanizimii wajjin wal bira qabnee ilaallu. Fakkeenyaaf orgaanizimiin orgaan siisteemii adda addaa qaban fakkeenyaaf osoo sombi keenya miidhame paartiiwwan biroo dalagu hin dalagu jechuudha. Akkuma san dubartiin gaafa domestic hojii mana home based hojii sana dhiistee home based activity dhiistee gara fiildiitti baatee akkuma dhiiraatti hojjechuu yeroo jalqabdu manatti immoo daa'ima kan guddisu yookaan sarrateenyaa ta'a yookaan immoo abbaa warraa ta'uu danda'a. Yoo abbaa warraa inkaamiin inni argatu inkaamii isheetii gadi ta'e maal ta'a gara abbaa warraatti jijjiirama jechuudha. Kanaafuu duraan dubartii ture amma gara abbaa warraatti jijjiirama jechuudha. Yoo abbaan warraa inkaamii ishee gadi ta'a argate taate inkaamii more inkaamii argachuuf jecha fakkeenyaaf dubartii aangoo guddaa qabduu fi hojii guddaa qabdu yoo taate inkaamii ishee guddaa ta'e abbaa warraa dirqama mana tiksaa, mana qulqulleessaa, soorata bilcheessaa jechuudha. Aadaan akkasitti jijjiirama jechuudha. Fakkeenyaaf isheen baatee hojjechuun paartii aadaa biraa tutte. Kanaafuu paartii aadaa biraa dubartoonni tutte isheen tutte sanaaf abbaa warraa immoo manatti daa'ima guddisuu yookiin daa'ima keer gochuu keer giivarii ta'ee hojjeta jechuudha. Baay'izawee sirriitti isinii galaara jedhee yaada. Maaliif fakkeenyota hedduu fudhadhee isiniif ibsaara viidiyoonis dheeratus yoo sirriitti hubattan gahaadha. Wanti advaayis isin godhu immoo maalidha? Kiraam gochuun qabdan, shamaddaduun qabdanii qormaata keessaniif yaada isaa hubattanii dhiisu. Kaalcher kan bii addaaptiif danda'a maal addaaptiif? Kaalcheriin addaaptiivii ta'uu danda'a maal addaaptiivii ta'uu danda'a? Fakkeenya maal jechuudha addaaptiivii jechuun maal addaaptiivii jechuudha? Humans have both biological and cultural ways of coping with environment stress. We use cultural adaptive kits which contains customary activity and tools that aids us. Fakkeenyaaf culture is adaptive yoo jennu kan bii adaptive yoo jennu fakkeenyaaf environment tokko keessa survive gochuudhaaf fakkeenyaaf naannoo baay'ee qorraa ta'e tokko keessa uummanni jiraatanii
fakkeenyaaf naannoo isaanii tanaan dura ho'aa ture tanaan dura uffanni isaan uffatan uffata sisii yookiin uffata haphii kanneen uffatan yoo ta'e yoo jijjiirame maalidha uffata baay'ee furdaa ta'e uffata gogaa horii garagaraa yookiin hoolaa garagaraa irraa hojjetame uffata qorra dandamatu hedduu ta'e isa sana uffatu jechuudha. Akkasumas environment tokko keessatti fakkeenyaaf wanta wayiitiif jireenyaaf survive gochuudhaaf meeshaa wayii develop gochuu danda'a jechuudha. Innovators qaama fakkeenyaaf adaptive jennu fakkeenyaaf look tanaan dura stone age irraa wantoonni baay'een dhagaa fayyadamanii namoonni baay'een dhagaa fayyadamanii jiraachaa turan meeshaa akka meeshaatti jechuudha. Waa muruuf waan garagaraa daakuudhaaf jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu fakkeenyaaf duraan midhaan daakuutti dhagaatti fayyadamaa turan amma garuu baaburatti fayyadamu. Kanaafuu akkuma number of population fi sammuun namaa kun dabalaa deemuun namni dhalli namaa jireenya isaa kana adapt gochuudhaaf survive ta'uudhaaf meeshaa biraatti yookiin teknoolojii biraa create godhee adapt gochuuf deemaa jechuudha. Maal adaptiif jechuun immoo meeshaan nuti finnu sun faallaa isaatiin immoo impact yoo nurratti geessate jechuudha. Fakkeenyaaf wantoota garagaraa oomishuudhaaf look fakkeenyaaf mobile phone amma kan nu fayyadu maalidhaafi we can easily communicate with the peoples in this world. Dhala namaa addunyaa kana keessa jiran wajjin connect gochuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu silkii nu develop kan ta'eef maalidhaafi rakkoo kana furuudhaaf jechuudha silkii nu kan develop ta'eef nama wajjin iddoo iddootti salphamatti osoo iddoo tokko gara iddoo biraan deemin salphamatti wal qunnamuudhaaf jechuudha. Garuu karaa biraatiin teknooloojiin yookiin kaalchariin dhalli namaa akka silkii kana fidee itti adapt ta'e kuni rakkoo kana furuuf rakkoo wal qunnamtii kana furuuf silkii develop godhan kun karaa biraatiin immoo negatiivity fida. Fakkeenyaaf silkii kana irratti pornograafii daawwachuu yeroo guyyaa keenya guutuu social media garagaraa irratti wantoota sammuu keenyaaf gaarii hin taane irratti dabarsaa ooluun maal adaptive jenna jechuudha. Karaa biraan silkii kana develop gochuun kaalcharii keenya adapt gochuudhaaf adaptive rakkoo garagaraa furuudhaafidha kan adapt goone kanaaf kan finne jechuudha. Booddee irratti ደግሞ karaa biraatiin maal adaptive qaba jechuudha. Maal adaptive qaba jechuudha. Look we use culture adaptive kit which contains customary activities and the tools that aids us meeshaa nu gargaaran jennee ምናምን kan fayyadamnu jechuudha. Unlike other animals, people adapt to environment and ecological conditions using culture. Dhalli namaa akka bineensonni biroo meeshaa garagaraa developing godhan. Kanaafuu environment tokko keessa survive gochuudhaaf dhalli namaa dandeettii guddaa qaba jechuudha wantoota garagaraa create gochuudhaaf. Culture has allowed the global human population to grow in population throughout the long history. Sometimes adaptive behavior that offers short-term benefits to particular subgroups or individuals may harm the environment and threaten the group's long-term survival. Look, culturein yeroo tokko nuti nu fayyadna jenneetiin develop goonu garuu faallaadhaan environment keenya irratti dhiibbaa fiduu danda'a. Nurrattis dhiibbaa fiduu danda'a. Example, driving automobiles. Look, automobiles fakkeenyaaf makiina dhalli namaa create kan godheef makiina kanatti fayyadamuun duraan makiinaan hin jiru amma aadaa nuti amma keessa jirru kana jechuudha. Kanaafuu makiina kana create goone aadaa keenya aadaa addunyaa ammayyaa kana aadaa addunyaa ammayyaati jechuudha. Deemee makiinaan kun fadhabamuu danda'a waggoota 200 waggoota 500 booda jechuudha. Sababa garaagaraatiin waan biraa develop gochuu danda'a dhalli namaa. Yeroo sanitti sunis aadaa isaanii ta'a jechuudha. Wantoonni isaan develop godhatanii. Ammaaf aadaan addunyaa ammayyaa kana konkolaataa fayyadamarra konkolaataan fayyadamni kuni iddoo dheeraa ta'e tokko sa'a gabaabaa keessatti akka geenyuuf nu gargaara. Garuu faallaa isaatiin namoota aksidentii garagaraa irra geessuun balaa garagaraa irra geessuun balaa konkolaataatiin namoonni hedduun yeroo ammaa kana dhumaa jiru. Kun dammoo maal adaptive agarsiisa jechuudha. Many culture patterns such as overconsumptions and pollutions appears to be maladaptive in the long run. Look, maladaptive ni isinii galee. Wanti nuti nu fayyada jennee develop goone faallaa isaatiin immoo miidhaallee ni qabate maladaptive ta'a jechuudha. Kanaafuu laala driving automobiles karaa biraatiin maal fida? Faalama qilleensaas fida jechuudha. Kun dammoo environmental impact qaba waan ta'eef maladaptive kan jennu isa jechuudha. Culture is dynamic. Culture dynamic. Dynamic jechuun maal jechuudha? It is always changing. Culture changing dha. Fakkeenyaaf yeroo stone age irraa jalqabee hanga ammaatti yoo ilaaltanii safuu garagaraa, ruuliin garagaraa, hawaasni garagaraa akkasumas meeshaan garagaraa meeshaan hedduu adda addaa develop ta'ee as geeneera. Amma booda sitti fufaa jechuudha. Meeshaan haarofti abuuramaa, hawaasni meeshaa haarawaatti adapt ta'a wajjin jiraata jechuudha. Akkasumas amma fakkeenyaaf tanaan dura traditional harmful practice jira, kittaannaan dubartiin jira, forced marriage jira.
early marriage in jira hawaasa uummata Oromoo keessa fakkeenyaaf fudhattan. Garuu yeroo ammaa kana maal ta'eera forced marriage, early marriage humnaan heerumsiisuun, yeroo umrii ishee xiqqoon heerumsiisuun, kittaannaan dubartootaa kunniin amma fedha dubartootaa irratti malee dirqamaan hin jiru jechuudha. Kana jechuun kaalcheriin tanaan dura hawaasni keenya ittiin bulaa ture sun maal ta'eera jijjiirameera. Kun maal agarsiisa? Dynamicity of culture agarsiisa jechuudha. Culture is dynamic. Culture is changing constantly as new ideas and the new techniques are added. Look, argitanii miti? Jijjiiramaa deema. There are no cultures that remains completely static year after year. Aadaan kamiyyuu waggaa waggaatti aadaan dhaabbataa ta'e kamiyyuu hin jiru. The characteristics of culture stems from the culture's cumulative quality dha jechuudha. Kanaaf culture'n kanaadha. I hope ibsa kiyya irratti hedduu gammaddaniirtan jedheen yaada. Baay'ee isinii ibsaan jira. Maaliif fakkeenya exam based baay'ee isinii fudhachaa jira waan ta'eef jechuudha. Aspects or elements of cultures. Culture elementii lama qaba. Qarallee kaasneera. Two of the most basic concepts of cultures are material culture and non-material cultures. Culture'n material culture fi non-material culture dha jennee bakka lamatti qoonnaa jechuudha. Elementii lama qaba. Culture jechuun ruulii qofaa miti, biliifii qofaa miti, safuu qofaa miti, loo qofaa miti, hawaasa keessa ilaalcha hawaasa keessa jiru qofaa miti, safuu hawaasa keessa jiru qofaa miti, haala uffannaa qofaa miti, haala soorataa qofaa miti. Culture'n material culture and non-material culture jennee bakka garagaraatti qoonnaa jechuudha. Material culture consists of man-made objects. Material kan jennuun such as tools, implements, furniture, automobiles, building, physical substances which has been changed and used by man. Look, non-material culture kan jennuun all man-made object kan of keessatti hamata. Clothes fa, uffannaan fa, uffanni fa cultureedha miti akka hawaasaatti cultureedha. Meeshaa garagaraa ittiin jiraachuudhaaf teknoolojii amma develop goone even mobile phone, computer, automobiles, airplanes, maali meeshaan amma develop godhamtee addunyaan ammayyaan itti jiraataa jirtu kun aadaa amma uummanni ammayyaa kun keessa jiraataa jiru jechuudha. Kanaafuu material culture jechuun akkasii generalize goona. It is concerned with the external, mechanical and utilitarian object. External object dha. Material culture is external dha. External jechuun fakkeenyaaf safuu yoo fudhattani safuu jechuun sammuu keenya keessa waan jirudha. Safuu waan sammuu keenya keessatti manxanee hojii tokko akka hojjenne restrict godhu. Fakkeenyaaf dubartii takka hawaasa tokko keessatti fedhii isheetiin ala fuudhaa fi heerumaan dura walqunnamtii saalaa wajjin raawwachuun safuudha yoo ta'ee ergame akka hin goone kan nu godhu maalidha? Safuu hawaasaa sammuu keenya keessatti manxane. Suni keessa internaalidha jechuudha. Non materialiin keessa keenya jira jechuudha. Safuun sun garuu materialiin externalidha jechuudha. It is referred to as civilization. Non-material culture akka civilization'itti ilaalamaa jira. Sababni isaa Stone Age keessa warroonni jiraataa turan dhagaatti fayyadamaa turanii isaan irratti xiqqoo asiqee immoo meeshaa garaagaraa develop godhataa turanii akkasumas asiqaa dhufee meeshaa garaagaraa develop godhataa dhufanii isteejii ammaa kanarratti yoo dhuftu worlidiin tun takkitti moo utaalchee bakka kana geettee miti. Meeshaa hedduu garaagaraa develop godhataa kaan balleessaa kaaniif fayyadamaa asgaanii jiru jechuudha. Akka qaroominaatti ilaalamu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo amma nu keessa jirru kuni teknooloojiin garaagaraa develop ta'eera, automobiliin garaagaraa develop ta'eera, vaayikilsiin garaagaraa develop ta'eera. Kanaafuu yeroo ammayyaa keessa jira jechuudha. Warroota tanaan dura waggoota 10, 20, waggoota 40 dura turan caala nuti amma maal keessa jira jechuudha. Yeroo teknooloojii keessa jira. Fakkeenyaaf tanaan dura waggoota 20 dura yoo fudhattani silkiin tashiin kun hin turre baay'inaan mitire. Kanaafuu namoonni fakkeenyaaf yuunivarsiitiitti baratanii moojula dubbisuu hardi kooppiidha jechuudha kan qabataa jiran. Yeroo san isaaniif cultureedha hardi kooppiin suni. Amma nuti dammoo soft kooppiidha more or less kan itti fayyadamaa jiru jechuudha. Soft kooppiitti silkitti fayyadamaa jira. Kun immoo akka civilizationitti ilaalamaa jechuudha non material culture. Sorry, material culture. Mistake afaan kootiin hojjedhu sirreessaa isinis material culture akka civilizationitti ilaalamaa jechuudha. Lammaffaan non-material culture. Non-material akkuma isaanitti akkuma ibsitan the term culture when used in the ordinary sense means non-material culture. Ordinary sense dhaan sensii qaama miira keenyaan kan beeknu jechuudha. Kun it is something internal and intrinsically valuable reflected in inward nature of man. Kuni maalidha? Internalidha, intrinsikidha. Waan keessa keenya jiru fakkeenyaaf biliifiin fakkeenyaaf akkana gochuun yoo akkana gochuu baatte
rabbi nama adaba yoo jennee hawaasa tokko keessatti yaadna taate kanaafuu akkana gochuu dhabuu rabbi nama adabaa jenna. Kanaafuu safuudha jechuudha. Sammuu keessa biliifiin kun sammuu keenya keessa jira jechuudha. Sammuu keenya keessatti manxalee guddataa jira. Safuullee wantoota garaagaraa haala uffannaa keenyaa, haala soorata keenyaa, haala adeemsa keenyaa, haala hojii keenya safuu santu murteessaa jechuudha. Sammuu keenya keessatti waan manxanee jiru kanaafuu internaalidha sun. Kanaafuu non material culture is an internal and intrinsic elements of culture dha jechuudha. Consists of words, language, beliefs, value, virtues, habits, rituals, practice, ceremonies, customs, tastes, attitude and outlook. Ilaalcha safuu, value, habitii keenya maaliin kunniin hundinuu internal or non-material elements of culture jennaanii jechuudha. Which one of the following is material culture? Which one of the following is non-material culture? Jennee yeroo ibsinu kanarratti kanneen adda baafna jechuudha. Non-material culture yoo jennu objectidha jechuudha kan of keessatti hammatu. Material culture immoo beliefsidha jechuudha. Walumaa galatti kun cannot be touched, this can be touched. Kun waan harka qaama keenyaan arginu waan qaama keenyaan tuquu dandeenyu jechuudha meeshaan. Non-material culture kan jennu jechuudha. Kana dammoo waan qaqqabuu hin dandeenye, waan arguu hin dandeenye garuu sammuu keenya keessa internally jirudha jechuudha. Some of the aspects of non-material cultures value fakkeenyaaf tokkoon isaanii ilaalle non-material culture. Some of the aspects of non-material culture value yoo ilaallu jalqaba irratti standard by which members of society define what is good or bad or beautiful or ugly. Fakkeenyaaf standard ruleidha. Hawaasni maal jedhee kan murteessu kamtu gaariidha, kamtu sirriidha, kamtu bareedaadha, kamtu bushaadha jedhee kan murteessu. Fakkeenyaaf look gocha ati goote ilaalanii fakkeenyaaf haala uffannaa kan keetii ilaalanii haala uffannaa ati goote kuni eenyummaa keenya ibsuu hin jedhu. Kanaafuu wanti ati goote sun maalidha? Baadidha jechuudha. Fokkataadha jechuudha. Value'n isa agarsiisa argitanii. Central aspects of the non-material cultures of the society. Non-material culture idhamire value important because they influence the behavior of members of the society. Important idha value eenyummaan jechuudha. Fakkeenyaaf haala uffannaa tokko uffachuun dura hawaasa kootti bareedaa, hawaasa koo ibsaa, hawaasni koo maal naan jedha kan jedhu ilaallee haala uffannaa sirrii ta'e uffannaa jechuudha. Kanaafuu yeroo sanitti behavior keenya control gochaa jira argitanii miti? Beliefs jechuun ilaalcha kun. Cultures, conventions that concerns true or false assumptions. A specific description of natures of the universe in the human in its place. Kun ilaalcha namoonni uumama irratti qabani. Fakkeenyaaf hawaasni tokko fakkeenyaaf akka naannaa keenyaatti maal jedhamee amanama? Yeroo duraan loon tiksinu guyyaan yoo taphatan ta'anii warii eeguu dhiistanii yoo taphattanii gaafatu nama abbaa jedhama. Kanaafuu ilaalcha akkasii sana yeroo daa'imummaa sammuu keessaa qabna waan ta'eef guyyaan taphachuu baay'ee sodaannaa jechuudha. Akkasumas yoo roobni tiifuu ta'e roobu tiifuu fakkeenyaaf hin beektume drizzle jechuun tiifuu rooba xiqqoo roobu jechuudha. Yoo roobni akkasii roobu kana ilaalcha akkamiitu jira? Bineensatu dhalaa jira jenna jechuudha. Naannaa keenyatti naannaa Arsii wanta akkasii kana jira. Inni kun maali? Beliefs, parties of culture dha jechuudha. Visual are generalized notions of what is good or bad. Beliefs are more specific and informal, at least have more content. Example, education is good. Belief idhame barnoonni gaariidha wajjin. Specific idha jechuudha. Education is good yoo jenne value dha kun maalidha? Gatii barnoonni qabu agarsiisaa jira jechuudha. Grading is the best way to evaluate students. Belief. Look, ilaalcha kun amma education is good value dha. Value barnoonni qabu ibsaarra barnoonni gaariidha yoo jennu value barnootaa ibsaarra jechuudha gatii barnootaa. Grading is the best ways to evaluate students. Kun dammoo ilaalcha. Grading jechuun qabxiin yookiin grading isaan hojjetanii barattoota madaaluudhaaf karaa baay'ee beestii ta'edha jechuudha. Kun immoo ilaalcha. Fakkeenyaaf barattoonni tokko gradii 3 fa'aa hojjetanii namoota 4 hojjetan caalaa beekumsa adda addaa kan qabantu jiru jechuudha. Beekumsaan barnoota sanarratti iskoor gochuu dadhaban malee beekumsaan baay'ee caaluu danda'anii jechuudha. Kun kanaafuu ilaalcha ta'ee argama jechuudha. Norms safuu jechuun maal jechuudha? Shared rules or guidelines that defines how people ought to behave under certain circumstances. Shared safuun maalidha? Shared rules yookiin guidelines dha miti? Amala yookiin ruulii namoota hundumaan share ta'ee jiru jechuudha. Hawaasa tokko keessatti fakkeenyaaf
uffannaa akkanatti uffachuun safuudha jedhamee haala malee yoo uffatama taate kanaafuu akka safuu ta'e beeknee namoonni hundinuu uffannaa isaanii sirreeffatanii akka hawaasni jaalatutti yoo uffatan laala hawaasa sana sheerdiidha jechuudha. Hawaasuma hunda birattuu ilaalchi kun jira jechuudha. Kanaafuu hawaasni hundinuu uffata isaa haala uffannaa isaa seeraan uffata jechuudha. Normii jechuun safuudha. Yoo garuu haala hawaasni hin barbaanneen ala uffannee argamne ta'e maalidha? Uffannaan kun sirriidha miti jedhama jechuudha. They are generally connected to the values, beliefs and the ideologies of society. Kun ilaalcha hawaasaa wajjin kan wal qabate jechuudha. Safuun iddootti tokko miti. Safuun nama hawaasa biroo biratti safuu kan ta'e hawaasa keenya biratti immoo safuu ta'uu dhabuu danda'a. Norms vary in terms of their importance to culture. Those are normii bakka adda addaatti qoonnaa folkway, morals jennee qoonnaa jechuudha. Folkway jechuun maal jechuudha? Norms guiding ordinary usage and the conventions of everyday life. They are norms that are not strictly enforced. Kun folkway kan jennuun enforced kan hin taane jechuudha. Kan hin dirqisiifamne. Akkana gochuu qabda jedhanis hin dirqisiisan jechuudha. Example, not leaving your cities for an elderly people inside a bus or taxi results a person getting bad look. Look, namni tokko taaksii keessatti haa ta'u iddoo wayiititti teessoo nama guddaa jalaa hin ka'uu ta'e akka naannoo keenyaatti fakkeenyaaf namichaan suni hin adabamu jechuudha. Enforced, hin dirqisiifamu. Na jalaa ka'e jedhamee hin dirqisiifamu. Namichaan sun garuu safuu hin beeku jedhameetu akka nama badaatti amala gadhee qabuutti ilaalama malee enforced hin godhamu jechuudha. Hin adabamu jechuudha. Mores kan jennuun kun immoo much stronger norms than folkways. Kun folkway irra maalidha? Strongeridha. Adabbii qaba jechuudha. Yoo wanta sana gochuu baatte yookiin wanta sana goote si adabu jechuudha. They are norms that are believed to be essential to core values and we insist to conformity. Example, steals, rapes, kills, violation are society's most important mores. For example, hatu, gudeeduu, nama ajjeesuu kunniin maal qaba jechuudha hawaasa keessatti. Fakkeenyaaf dubartii gudeeduun maalidha? Akka folkway sana yookiin hawaasa keessatti wambarii nama jalaa ka'uunis yookiin teessoo nama jalaa ka'uunis daa'imti xiqqaan tokko nama guddaa jalaa ka'uu dhabuunis safuudha. Kanaafuu daa'imni sun hin dirqisiifamu. Maaliif jalaa ka'uu diddeedhame hin adabamu jechuudha. Garuu akka maalitti ilaalama? Akka safuu hin beeknetti akka nama badaa ta'e amala gadhee qabutti ilaalama. Garuu kana yoo raawwate mores kan jennuun steals yoo ate yoo gudeede yoo nama ajjeese maalidha? Adabbii guddaa qaba jechuudha. Safuu guddaadha jechuudha. Safuu adabbii qabu jennaan. Mores jechuun safuu adabbii qabu. Folkway jechuun safuu adabbii hin qabne jechuudha. People who violate mores are usually severely punished. Laala namoonni moresii yookiin moresii isaan kanneen rape stealii kanneen raawwate ni adabamaa jechuudha. Although punished for the violation of mores varies from society to society. Garuu haalli isaan itti adaban immoo hawaasatti adda adda. Fakkeenyaaf steals hatuun maalidha yookiin rape yoo fakkeenyaaf gudeeduu yoo fudhanne hawaasatti adda adda. Hawaasa tokko keessatti dubartii takka gudeette fuudhuu dandeessa. Akka fuutu si dirqamsiisan ta'uu danda'a. Yookiin nama hawaasa tokko keessatti namoo akka loon fixattu akka gabbartu osoo hin fuudhin akka manatti gabbartu jechuudha. Hawaasatti adda addaa jechuudha. Ostracism, viscous gossip, public ridiculous, exiles, loss of one's job, physical beating, imprisonment, commitment to mental islam or even executions. Fakkeenyaaf adabbiin mores namoota mores yookiin safuu adabbii qabu kana raawwatanii maal ta'uu danda'a? Gossip hamatamuu danda'a jechuudha. Public ridicule, exile na hawaasa keessaa ari'amuu fa'a. Loss of one's job hojiirraa fa'a adabamuu. Physical beating reebamuu. Imprisonment hidhamuu fa'a ta'uu danda'a. Kanniiniif adabamuu danda'a jechuudha namoonni moresii raawwatanii jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan folkway fi moresii gidduu jiru isiniif galeera yaada. In the next part, we will see the cultural unity and the variation. Universality, generality and the particularity of culture ilaallaa jechuudha. Hanga ammatti viidiyoo kana daawwachaa jirtan yoo ta'e viidiyichi baay'ee isinitti toleera jechuudha. Qormaata keessan miidiyaa egzaamii irratti akka succeed taatan abdiin qaba. Maaliif exam based example garaagaraa fudhachuudhaan isiniif ibsaa ture. Simply qormaata keessan irratti konseptii kana qabattanii hojjechuu akka dandeettan konfidensiidhaan isinitti himaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana hanga ammatti daawwachaa jirtan viidiyichi baay'ee isinitti toleera jechuudha.
viidiyoo baay'ee akkuma argitan afaan Oromootiin hedduu hojjetamaa jiranii. Kanaaf ana immoo motiveet ta'ee isinii hojjechaa jira yeroo koo irraa sheer godhee. Kanaafuu isinis anaan na jajjabeessuu qabdu. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Sheer gochuudhaan, laayik gochuudhaan, kooppi liinkii gochuudhaan, ispeeshaalii koomentii fi subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Anthropology kana kan isiniif hojjechaa jiruun koomentii barattoonni hedduun barnoota ani inklusiivii ikoonomiksii fi siivikii irratti akkaataa ani ibsaaruun itti tolee nuuf hojjedhu jedhaniitiin jechuudha kan hojjechaa jiru. Maaliif yeroo koo irraa baay'ee na jalaa nyaata waan ta'eef. Kanaaf isinis koomentii gochuudhaan na jajjabeessaa. Akkasumas barnoonni biroo kan irratti isin hojjetamu barbaadan yoo jiraate egzaamii ta'uu danda'a, paartii ta'uu danda'a. Koomentii naaf barreessitanii liinkii telegiraamii kootii diskiripshinii irra isiniif ka'a. Diskiripshinii irraa jooyin gootanii maateeriyaalii adda addaa argachuu fi akkasumas gaafiiwwan keessaniif deebii argachuu dandeessu. Hanga ammaatti waan daawwattaniif galatoomaa.